Jedhe qeerroon jedhe. Hoggantoota teenyaa dursitoota hawaasaa warra baalliin gadaa harka keessan jiru taayitaan siyaasaa kan dhiifama beekuuf dhiifama gootullee kan jaalala beeku jaalalaan mootullee otoo Oromoo ta'uu utubaan aangoo kee diina hinaaffaadhaan ol tuuru rakkoo kee sossobuu kee kana sodaadha waan se'uufi daangaa sitti darbee uf tuulee waan ce'uufi kakadhaa hin beeyne kadhataa of xaarsuuni orma gammachiisuuf Oromoota aarsuun kabajaa keenyaa fi keetis waan gabbuusu tarkaaffiidhaan jiilchi waraabessa yuusu. Nuuf faayidaan duraa yoo of kabachiifte yookaan afaan banu afaan qabachiifte malee Oromoon of caalaa si fedhu waan hin jirre dhalii fidi siin hin jedhu ka dandeette guutaa ka dadhabde suutaan akka gootuuf beeka garuu diinni naafu guyyaa kufa keetii abdiidhaan herreega. Ka murtiin du'aa irratti murtaa'ee, ka umrii guutuu mana adabaa taa'ee, hidhaarraa gayyaaftee, ka biyya alaa immoo harka bantee yaamtee, xuriirraa dhiqxee maqaa itti gootee badaa namoomsitee, otoo qoodan baafne tolaan abboomsitee, ka ati kufaa kaafte kufaatii kee yaadee, ka ati boollaa baafte boolla siif barbaadee, eega otoo faltuu falfala dummeessee, eega gaarii ta'uun kee garaacha madeesse daandii ufii barbaaduun odoo sitti hin ceene waan ufii barbaadu odoo sitti hin feene dursitee afoo baatee ofirraa achi qabaa arraba rarra ofirraa qadhabaa ofirraa adabaa akka ibiddaan hin taphanne lamuu itti of agarsiisi haa si beeku namuu. Malee akka ati yaadde qilleensi dideera bakka ati eegdee bineensi lixeera gaara gangalata akka foon harreeti ulfinna mulqatee ka fiigu agarreeti bulguu garaa summii jawwee afaan dhiigaa biyya bulcha jedhee bultii hiyyeessaa diigaa amantii fi kutaan biyya walit buusee ka otoon bubbulin afaan banee yuusee borummoo maal xaxa boru maal balleessaa jedhee yaaduu qofaan waan guutameef keessi mootummaa ilma namaa hin ta'u jaldeessi jedhe qeerroon jedhi ittimi haa didu taayitaa abjuu fi bubbeen namaan fidu. Gabrummaa cabsinee bilisa bahuu fi bakka har'a geenye kanarra gahuu fi lubbuu itti harcaafnee lubbuu itti gabbarree wareegama baafnus milkiidhaan dabarree warra yoo nu duunu nutti kolfaa bahees warra diinaa tumsee ulee diinaa ta'es hundumaafuu dhiifnee hundaafuu diriirree falaasama gadaa hojitti jijjiirree hundeerraa caccabee weeraramee dharri bari'uu jalqabnaan geeddaramee barri warri gaafa qabsoo achi buutee dhabne akka dhadhaa baqxee qabsoo nuti gooneen hirribaa dammaqxee har'a ribaa kaafnaan har'a kalee seetee hinumaa bu'aa injifannoo nu saamutti ceete. Warraaqsa hooggannee akka abbaatitti dhiiga dhangalaasaa akka garbaatitti qilee namni kamuu bu'uu dide buunee biyya tanaaf jennee biyya tanaaf duunee bilisummaa bituu eegallaan gabaane akka waan taphataa as geennee taphaane ifaa nu ibsineen eegafatti as baate ifaajeen goototaa sirbatti fakkaate. Qabsoo kubbaa seetee nu harkaa buufachuuf waan walitti qabnu ofumaa dhuunfachuu fi hawaasni qawweefuu hin beekne sagaduu akka waan arraba dheerateef badaduu hoyye hooyyee yaasee hoohoo jedhee iyyaa haboommota dharaa waamus guutuu biyyaa ofii gala malee boolla qopheessetti nama keennan galchu dhugaa dhoqqeessetti abbaan fedhe yoo fedhe matatti haa baatu nu bakka hin qabnu tuqaa lafa nyaatu. Maarree adabadhu ka adaban feene laga ati hin cehinnu immoo qaata ceene bakka ati eegduu ummanni lixeera akka ati beektu ummanni dideera waan hin goone godhuuf hanga dhiibdu dachii si bilisoomsineerraa galata nuuf galchi jedhe qeerroon jedhi itti haa diduu taayitaa aabduu fi bubbeen namaan fidu. Safartuu moofaanii ofiif nu madaalaa, ilaalcha doofaanii oliif gad utaalaa, anumatu caalaa qabatee du'uu fi qilee ofii bu'e biyyi haa bu'uu fi siyaasaa dulloomaan dibbee dur haleelee karaa qaxxaamuraan angoomuu kajeelee. Inni qoree takka biyyarraan buqqifne, ka biyyaaf hojjetee waa takka mul'ifne, ka furmaata hin qabne rakkoo tarreessituun, duwwaa harka duwwaa angoon macheessituun. Adabadhu jedhiin barra kasii tarte, ulfina hin feetu harreen daaraa barte. Dugda keenya gubbaa jiraachuu dadhabee, ka silaa jibbinu nu jibbuu jalqabee, inni waa'ee keenya kaleessi hin barsiifne, inni cufuu yaalu karaa nu bansiifne, akka waan jallataa jibbuudhaaf hanqannuu, akka waan maraataa hidhuudhaaf hanqannuu, humnaa fi ga'umsa nu qabnu dagatee ittiin nu waraanuuf shomboqqoo qaratee, ka fiigu dursinee yoo ofirraan qabnee yoo waliin tumsinee, nu oofuu dhabullee gara ofii oofame, nu moo'uu dhabullee ka ofii moo'ame, obsa keenya kana tuqee nurraa fixa, gara nuun feenitti tuttuqee nuun lixa. Yoo ta'uu fi dide qilleensi nagaadha, waan goonu akka goonu kaleessi ragaadha. Beekatu beekatee haa galuu golatti, hin jiru jedhiini taayitaan tolatti. Ka silaan jiraanne nuun jiraataa ta'ee, ka silaa salphatu siin salphinnaa ba'ee, ka si baachuu qabu dugdi kan kee baatee, oolmaan ati oolteef quufa itti taatee, gurri dharaan duude si dhaga'uu diduu, hojiin kee dhagaadha homa takkaan fidu. Ati hin darbin malee daangaa safuu seeraa, waan kaasuuf waan baasu hawaasni bareera. Otoo manni bal'aan si duubaan hiriiruu, kan quba dammaatiin si tuqu hin jiru. Sabaa fi sablammii hundaa wal qixxeessaa, ilaalcha kee moo'aan abjuu kee milkeessaa, baraa fi aangoo keetitti sirnaan fayyadame, seenaa hojjedhuuti bor seenaan argame. Barreessee kan dhiyeesse barreessaa Amaan Yafarooti. Horaa bulaa, galatoomaa. Sitti himee singaluu leenji dhufaa jiru dhufnaan siniluu. Sitti himee singaluu leenji dhufaa jiru dhufnaan siniluu. Sitti himee singaluu.